As irrumaan deddeebi'ee numaan dubbadha. Maaliif irra deddeebi'ee dubbachaa oolaa akkanaan hin jenne. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wanni irra deddeebi'ee dubbachaa ooluuf, wanni kuni amma waa'ee rakkoo dhala dhabuu, dhiira haa ta'u, dhala haa ta'u, rakkina gadaamessaa ka fedhe haa ta'u, waa'ee laafina walqunnamtii saalaa ka fedhe haa ta'u. Sakandii takka irraa bu'aa, sakandii 5 irraa bu'aa, ka fedhe haa ta'u. Obboleeyyan, eega wallaansa bakka biraatti dhabde, wallaansa akka ajaa'ibaa beekna. Kottaa nu bira wallaanama. Wallaansa hedduu wallaanu jira, hedduun beekaati, hedduun nutti jira. Kana ani doktora, ani ispeeshaalistii gadaamessaa, ani ispeeshaalistii maali hin dalagu kana. Wallaansa qabu. Kottaa wallaanama. Hedduu wallaansa kannaa jirra, hedduu nama fayyadaa jirra, hedduu nurraa fayyadamaa jira. Kottaa isin wallaanna. Rakkoon qabu, kottaa ni jirraa. Isiniif jirra.